harree duutee du'arraa deebite seenaa ishii dhageettee beektaa yoon dhagee na faana ture. Zamana Yahudoota keessatti Tawraat waan jedhamutu isaan irratti bu'e akkasuma taabuta suhufa waan jedhamutu isaan irratti bu'e taabuta kana keessa suhufa adda addaatu jira. Almuhim zamana isaanii keessatti Yahudoonni sunniin yani rabbitti gafaranii fisqii baay'isnaan rabbiin Tawraata unne isaanii keessaa fuudhe yani isaan dagachiisa rabbiin jechuudha. Waan jarri mujrimummaa baay'isaniif jechuudha. San booda isaan keessaa immoo Uzayr nama jedhamutu jira. Uzayr alayhi salaatu wassalaam nama jedhamutu jira. Uzayriin kun gaaf tokko harree isaa yaabbatee harka tokkoon inaba qabatee harka tokkoon shookaa yookaan tiinii qabatee bahee fagaatee muka wayii jala taa'e. Wayita akkana ilaalu isa dura baadiyaa wahiitu jira. Baadiyaan tun sababa lolaatiin habaa'an mansuuraa kataate lafee bichaadha. Yani namni tokko keessa hin jiru. San booda taa'ee ofii isaa wajjin haasee akkana jedhe. Sila rabbiin amma baadiyaa akkanatti namni keessa dhumatee lafee bichaa taate tana rabbiin deebisee lubbuu keessatti deebisuu danda'a jedhee gaafate. Gaafiin isaa shakkii fi miti. Gaafima gaafate. Ajaa'ibuuf jechuun ajaa'iba yaani. San booda malaayikaan du'aa dhufee lubbuu isaa fuudhe. Hindu'e. Yeroon inni haqni inni du'e waggaa 100 guutuudha. Waggaa 100 guutuu inni hindu'e. Wantoonni hundinuu jijjiiramee waggaa 100 guutuudha ilaala. San booda malaayikaan biraa dhufee lubbuu isatti deebisee san booda akkana jedhe. Guyyaa meeqa turte? Guyyaa takka yookaan 2 akkana na fakkaate. Waggaa 100 turte jedheen. Akkuma jirtu jirta ammoo jedheen. Wanta akka hin jijjiiramu. Laali nyaanni killee hin shamne jedheen. Kanallee laali hin shamne jedheen. San booda ani nama nu jedhe. San booda harree teessan laali jedhe. San booda malaayikichi harreedhaan kottu jedhe. Harreen tun wayituma san lafeen isii kabujate kun lafee ta'ee lafirraan foon uffifame wayituma san harree taatee ol kaate. San booda a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Rabbi waan hunda danda'a akka ta'e hin beeka. Rabbi waan hunda danda'a akka ta'e hin beeka jedhe. San booda ka'ee deeme. Wayita deemu wanni hundinuu jijjiirame waggaa 100 guutuudha. Wanni hundinuu jijjiirame deemee malumaan somaa deemu mana isaatitti dhufe. Mana isaatitti wayita dhufu dullattii bututtuu wayita ijji isii badee dullattii wahii arge. Wayita laala hin yaadateen hojjettuu isaa turte. San booda manni Uzayr kana jedheen. Manni Uzayr kana jettee. San booda hin bootte maa bootte jennaan bar Uzayriin badee jetteen ana Uzayr jetteen. Bar Uzayr jetteen yoo du'aa godhe du'aan isaa wayituma san maqbuula jetteen. Mee du'aa godhe jetteen. Du'aa godhe ija isii akkana godhe wayituma san fayyite. San booda Uzayr galee jettee bani Israa'elitti baate himte jaratti jechuudha. Seenaan dheeraadha. Har'aaf asumatti haafu.